Biiftuun bilisummaa ol baatee diimattee sirriitti addaachuuf homa xiqqoo hafte. Qeerroon Oromoodhaa tana ijaan gartee qabsoo finiinsite. Qeerroon Oromoodhaa tana ijaan gartee qabsoo finiinsite. Urjii bilisummaa, kallacha tokkummaa, furtuu walabummaa, siin dhaadanna qeerroo abbaan biyyaasummaa. Ittiin boonna qeerroo abbaan biyyaasummaa. Xumura gabrummaa bakka itti gochuuf, mootummaa gabroomsaa hiddaan ol fonqolchuuf, Oromiyaaf jecha lubbuu fi gumaachuun qabsoo finiinsanii harka wal qabachuun, qabsoo finiinsanii harka wal qabachuun. Dhaloonni qubeedhaa harka wal qabattee, kaaba kibbaa dhihaa bahaa wal ijaartee, bilisummaa jettee sagalee ol kaaftee, Oromiyaa jettee walitti lallabdee, onnee gootummaatiin meeshaa hedduu saamtee, meeshaa gabroonfataa hedduu barbadeessitee, harkuma duwwaadhaan diina kunoo raaftee, harkuma duwwaadhaan diina kunoo raaftee. Bilisummaan dammaa dhiiga malee hin dhuftu, wareegama qaalii isiin kan gaafattu. Kanaaf jecha qeerroon biyyaadhumaan jirtu tokko du'ee tokko nyaachuu yaaboon taatu. Akkuma nutillee qooda irraa fudhatu, maaliin gargaaramee jennee wal gaafatu. Dinagdeedhaan malee qabsoon tabban baatu, homaa harkaa qabnuun gumaacha achi laatu, qaamaa qalbii keenya qeerroo bira dhaabbatu, qaamaa qalbii teenya qeerroo bira dhaabbatu. Dhagaa yaa obboleeyyan koo, dhagaa dhaamsa koo, qeerroon kun kaate, ijoolleen biyya koo qabsoo finiinsite yaaboo irree tokko rasaasa fixxeetiin akkan seene rakkoo gargaaruudha qabna irraa jirus fagoo. An akkanan ji'a, maal jettu lammii koo? An akkanan ji'a, maal jettu qomoo koo? Oromiyaa tiyya, biyya mukaaf gaaraa, diina kan kee qeerroon godhaa jira daaraa. Gaachanni Oromoo woboon faana jira. Haqa ofiif falma, maaltu dura gora? Rabbitu gargaara. Haqa ofiif falma, maaltu dura gora? Rabbitu gargaara. Jabaa biyyaaf du'e seenatu yaadata. Goota keenya jedhee namu ittiin dhaadata. Gadhee abbaa gara eenyutu mil'ata? Galmee goobanaarra hoggeeyyuu mul'ata. Galmee goobanaarra hoggeeyyuu mul'ata. Abshir yaa lammii koo, bilisummaan ni dhufa. Mootummaan gabroomsaan turullee ni kufa. Xurree gabrummaadha Rabbi nurraa cufa. Qabsootti jabaadha bakka jirtan cufa. Qabsootti jabaadha bakka jirtan cufa. Bineettiin dhuftee wanti akka qocaa dhuftee nuun jette nu biyya bulcha. Guuttachuuf dhuftee ka ofii garaacha. Nyaatteelleen quuftu garaan gingilcha. Ilmaan nu fixxee nyaachifte naacha. Nuti hin feenu, yoomuun barbaannu, qeeroon ol kaane hiddaan fonqolcha. Nuti hin feenu, yoomuun barbaannu, qeeroon ol kaane hiddaan fonqolcha. Wayyaaneen dhuftee shira hojjette, abbootii garaa hedduu bitattee, biyyootii ollaa keessa facaaftee, ABO dhabamsiisuudhaaf jettee. Osoo kawaanyu ka horu hora jedhee mammaakii Oromoon dura, ABOn kunoo dagaagee jira. ABOn kunoo leellisee jira. Hoogganaan jallaan olii gad ceetu, hoggayyuu faallaa dhaabaa kan deemtu, dhaadiyoo lamuu tahuu kan feetu, uummanni Oromoo kan seen fudhatu taa'ee abatu waa seen taatu, gimboo sabaatti yoomuu sin baaftu. Gimboo sabaatti yoomuu sin baaftu. Dabeessi duruu faallaa hojiinsa biyya gurguree saba boochisa. Har'a dulloomee irru aqliinsa waa takkan tolchu dubbii balleessa. Biyya isaa dhiisee alagaa faarsa. Kan jala deemtus atis akkasa, sabarraan fuudhin aboo abaarsa. Sabarraan fuudhin aboo abaarsa. Waan isaa dhoyfatu koofiyaa kaayate, duraan nagaa qaba, har'a maal mudate? Har'a ni boonamoo nagaan irraanfate? Akkanaan hin jenne gaddanna baay'ate. Waraabu nuyyuusa guyyumaan nu nyaate, booyyee fi kakaroo jeedalloo yaammate, kan dur midhaan keenya galaafate sun isaa si fooynan har'a nama kute. Qeerroo Oromoodhaa meeqa galaafate? Kana nagaa gaafachuu sin na kute. Dhiifama naaf godha yoo dubbiin sobdaate. Dhiifama naaf godha yoo dubbiin sobdaate. Hedduu nama ajjira bitamtoonni garaa kan akka harreedhaa hin qabne handhuura, nyaatillee hin quufu, garaansaa gootara. Gootara ammaan sunuu beekaa jalaan ura. Wanti nyaatu, wanni inni nyaatu cufti jaruma bar jarumaan dabra. Ilmaan Oromoodhaa kana kanatti darara. Balaa itti haa buusu mootiin abbaa quduraa. Balaa itti haa buusu mootiin abbaa quduraa. Kaa itti duullee qabsoon firraa murra. Kaa itti duullee qabsoon firraa murra. Gaalee wal gargaarsa janaara bahiiti. Lammii wal jabeessa bakka jirtan cufatti, walaloon tiyyallee asitti dhaabbatti. Dhiifama naa godhaa dheeradhee isinitti. Wal argaan teenya ayyaana woboodha isa fuulduraati. Nagaan naa jiraadha Oromoonni cufti. Nagaan naa jiraadha Oromoonni cufti.